takajeda rabayutat abbaan feetan kana booda miidiyaa kana irratti waan takajeda ilaaltamee ibsa akka dura hasan argitan sinigale kana wayta jedhu saafara dhugaa namni dhugaa walitti himee walirraa deemuun bareedu sigale dhugaa dubbatanii bakkatti dhiite buluu jedhan sigale annaa Muhammad Bayaan siri mi abbaa sirillee harabu jecha jedhee viidiyoo san illee fidi waan feete fidi ana irralaal ana mit kadifa magaafatu qaba haadha abbaa isii jira aydan miidiyaa kana laala hin dhagaan viidiyoo kana argan sigale jarri yoo dhiifama gootee fi jarri yoo ish jettee garaan inni afaan san dubbateen itti fayyan anillee itti fayyan sani achit neever anaaf naadhiisi anaatu godhasa anallee san booda nawaama dhiifama garuu si kabajaasi hamzaa kiyya dhiifama na ufi walchi bitti ya macarashaan tanu sigale kana takka asumanaataa akki goonu tana anaatu godha akkumaan dubbii godhatettiin godha Muhammad Bayaan teeti maayikiini godhadhu haase jalqaba irratti soddaa keenya ibsa yaa ati abbaan feetan kana booda miidiyaa kana irratti waan amaan jechuu fi arraba argitee marrabsuun namoota beekamtii itti fakkaatu beekumsa itti fakkaatu jira yookiin dammoo nama arrabsitee kabajaa itti argattu itti fakkaatu jira waan feete namaan jedhanii wallaahi laziim haadha abbaa kiyyarruu hin jiranii afaan kiyyaan waan arge asirratti dubbadhee natti hin saalfatini haadha abbaan kiyya anaan hin saalfatini akkatti na guddisanii beekaaf malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti jechuu qubatti dhahee jechuu arrabaan mucuq isa godhee ofirraan deebisa abbaa fedhe garuu ammoo an ilma nama guddaati sigalee abbaan kiyya sababa kiyyaan hiriyoota isaa waliin taa'ee kabajamee ilmi kan ilma akkanaati jedhanii akka biraa ka'ee deemuu barbaada malee itti saalfachuu akka naan saalfatee gurbaan kan kee miidiyaa gubbarraa akka nama arrabsa akkana jedhaa jedhanii akka inni nama keessa taa'ee deemuu barbaadaaf yookiin akka inni akkas hin taaneef callisa malee miidiyaa kana gubbarratti zimmi jennee callisuun kun sodaanneetii miti sodaa faamilii kennaati sodaa abbootii kennaati sodaa nama gurguddan nu jala jira sheekota nu jira ulumaayee kalee itti qaraan nu qaraasisan sigalee jaran nu jala jiraaf callisna malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti qubatti dhahee akka namni tokko waan takkan dubbanne deebisuuf hin danda'a garuu hoo hin bareedu hin fokkota waraabamee taa'a sagaleen kun ilmaan teennatu arga sigalee ilmoo ambur argadhutu arga abbaan kiyya miidiyaa irraa akkana nama arrabsaa ture adaa gaafa miidiyaan kun jeneraashiin dhufume warra miidiyaa fayyadamu na miidiyaa fayyadamu bonnas saalfataniif callisa malee abbaa fedhetti lan abbaan feetan kana booda miidiyaa kana irratti waan takka jedha ilaaltamee ibsa akka duraan san argitanii sinigalee kana wayta jedhu saafara miti dhugaa namni dhugaa walitti himee walirraa deemuun bareeda sigalee dhugaa dubbatanii bakkatti dhiite buluu jedhan sinigalee annaa Muhammad Bayaan siri mi abbaa sirillee harabu jecha jedhee viidiyoo san illee fidi waan feete fidi ana irralaal ana mit kadifa magaafatu qabu haadha abbaa isii jira aydan miidiyaa kana laalan hin dhagaan viidiyoo kana argan sigalee jarri yoo dhiifama gootee fi jarri yoo ish jettee garaan inni afaan san dubbateen itti fayyan anillee itti fayya sani achit never ever anaaf naadhiisi anaatu godhasa anallee san booda nawaama an dhiifama garuu si kabajaasi hamzaa kiyya dhiifama na of walchi binti ya macarashaan tanum sigalee tana takka asumanaataa akki goonu tana anaatu godha akkumaan dubbii fudhatettiin godha Muhammad Bayaan teeti maayikiini godhadhu haase jalqaba irratti soddaa keenya ibsaa yaa ati maayikiin siif jaartii teeti anammoo yookiin akka obboleettii teenyaati yookiin intala teenya tana yaa namni arrabaa walitti ni bu'aa arraba yoo taate
namu lukkii wal galcha gin arrabaa miti dhiirummaan dubartii arrabsuun shamara arrabsuun miti asirratti dhiirummaan dhiira waliin lafatti gabbanii haasa'u kan digaama nama dhiira waliin wallahi dhiirummaan akkas sinigale haasaa asirraa hoo ebelu maali jinni deema abbo kana lafatti gabbu'ame koottaa kun Itoophiyaa keessa jirra namni wayta kanas miidiyaa kana gubbarraa isin daddabanii tana qabii as qabii namna jettan yafalli bakka barbaaddanitti koottaa malee arrabaan haa jettanii komantiidhaan asirraa eegitan kun dhiirummaa miti dhiirummaa akkana tanaa miti nuzarii gootaati goon ammoo goonni jechuun inaasa hun hojjeta malee hin dubbatu waan jedheen duun godha malee deemaa qoradhaa kan dhageera. Yaadaa jira hinnaa diimaa yoo dibadhe hin bareedaa jee yaadaa jira bicha hinnaa diimaa qofa ka gurraacha hin qabne jechuun yaamraan amma ani waan diimtuu ta'eef narraani bareedaa moo gurraacha dibadha. Embroidery is ibsa shaga faddu hinna kam Assalamu alaikum ibsa. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Diando bibana welcome. Akkam nagaa qabdu. Nagaa galata rabbi alhamdulillah. Daawwachaa turte moo ammuma dhufte ibsa? Ana amma dhufeeti. Ani karaa biyyaa kana jira beektaanii Turkiillee hin jiru waan takka miidiyaa gubbarraa hima arga. Jechoota tokko tokkos waan bayaan kun jedhu nama arga namni waraabeetuma gadhiisa beektaa. Wanni atarra dubbattu ammoo wanni atarra namaan jettu ilmee guutuu ta'a. Gisee takka ammoo nama guddaa irraa dubbiin akkasii sun wayita ba'u hedduu fokkota beektaa. Namni afaan ofii kanatti sila adaba qabaatee bareeda. Wayita siin jedhu. Tole ibsaa kiyya takka osoo dubbanne waan takkan jechuufan. Lala ni dubbatta. No. Ni dubbatta bibi. Hageeffatu sana sun taane. No. Lala ni dubbatta. Amma waan isin irra jirtan beekuu baadhullee dhugaa dubbachuun firummaan kuttu beektaa. Meta kana nabas yoo dhugarra si jibbe nabas ibsaa kiyya takka nabas bibi. Yoo nu dhaggeeffataan turin malee maamabbayaa wanni inni godhaa ture, wanni inni dubbataa ture, wanni inni asirra waraabe hundinuu akka dogoggora taate atillee yoo as jala jiraatte hin beekne ibsaallee soddaa kiyyatti balleesseen jira badiinaa godhee waan san godhuun kiyya badiidhaa je'eeti dubbatee ture jechuu fadheetti. Maakiis asirratti dhiifama gaafatee ummata nama 7,000 kan ulaalaa jiru kanallee dhiifama gaafatee waan sanif biraa hin je'e malee wanni takka ta jirtu hin jirtu yaada ji'uunu ibsee jira jechuu fadheeti. Akka badii taate ifirrattis muree namni hundinuu hubatee jira ibsaa keenyan. Anilleen akka nama gartee obboleessa kee soddaa keetitti jechu kun jaartii ofii beeki jaartii hoggaa arrabsan jaarsi maal akka fiil godhu annin beeka. Siigalee wanni tun madaadha nin beeka badii fudhate obboleessi keenya nama 7,000 irratti badii fudhatee akka balleesse akka wanni san badii taate hunda itti himnee hayyamee maakillee dhiifama gaafatee maakiin akkasitti an ibsaanuu fidii obboleessi keenya yoo nu muufatee ni araarfannaa jeetiin walleessitti wanni jettee si yaamte